Ay, mirqaadha kan maal taate? Hin dhuytu isa? Dhuguutti hin jira barbaada. Waayaan bara kan taate masaanuutti waa hin shakkin ka dhuge. Maa wayyaatti kan Maal taate? Waay dura waa jaarsa kiyya dhabee ansin kuchiisa jaatin jaarsa kiyya dhabee dura jaarsa kiyya na duraa gala. Waan hundaa'u ammaan tana yaa'ii taatee Jaarsi teetiin jira. Meeshaan taasifadhe. Jaarsi teetiin jira. Jaarsi teetiin jira. Jaarsi Maali sagalee maa lallaafatti sagalee lukaasii dubbadhu haa maali Lallaafin nama dalagaa tana yaadan afaan rabbi siyaa tolchuu du'aa isin haa godhu. Du'aa'ii ittiin jira warra du'aa'iin taateetu dalagaa bareedduu sana dhufteeti dalagaa kalaas ammaan tana dalagaa dooraala 500ti baatitti akkasitti harkaraan anis akkasittiin deemee dalagaa dalagaati atis akkasitti hanga guyyaa deebi'ee haa baatee dooraala 500 akkasitti haa deebita haa guyyaa leelaa amataa yaanii Akkasitti dalagannee namni biyya namaa kana dalagannee ka jireenyi biyya namaa kana akkanatti itti waadhuuti. Amma tokkichaa kana keessatti gisee amma takkichaa kana gisee teessee dalaydee waa 500 dalaydee dhufte halaas nuti wanni biyya namaa keessa barbaadnu hin jirtu tujjaarre. Akkasitti haa waan takka guddifannaa. Akkasii tahaa yammaati waan takka itti yaadinii. Itti yaadu haa walii galan alaa galani. Inshaallah atis nagaa rabbi sitti haa ta'u du'aa manaa godhi. Rabbi dalagaa si haa ta'u. Dalagaan tun laakiin na sodaachifte jirti garaan kan dhaadhaan jira. Garaan dhaadhaa hin jirin waan bar kheyrii qabaatiif akka rabbiin laal nama beeksisa bar dhaadhaa'iin tun gammachuu ajaa'ibaa. Ee gammachuu rabbi haa godhu jii du'aa godha. Haa gammachuu booda gartee wanti hin qabne gammachuu yaanaati. Kanaafuu rakkoon qabuuti. Yallaa hammaan tana halaas. Waa hundaa jaayisa godhattee shaantaa keetiin. Taaskii na danda'e guddifte. Yallaa haa akkasitti mushaara uummanni ni isa irra si kaa'e. Amaanaa kana galme. Yallaa mee akkasitti halaas. Yaa abbaa rabbi si haa danda'e. Yallaa mee. Allah alhamdulillah. Har'a gammachuu ajaa'ibaa baay'attee gubbaa hanga miilaatti. Allah alhamdulillah har'a ajaartiin irraa deebi'e. Oo bikin khayri naaf abdii himees. Beekuma tanaan ta'a. Alhamdulillah oo hay garabbi jaartii tana oo du'aa hin taate yaa jaartiin taanis du'aa itti jirti yaa mana bakkumaan manumaa kiraa mana barbaadee dhabeeti. Fundukumarra deemaa ooluu dadhabneeti waan dalaytees fundukumarra fixu jirra. Awoo eega rabbi isii tanarraa baadiyyaa hojjetee amata guddaa buutee asitti rahaa goona wamannummaan kun. Alhamdulillah baga narraa hutte ammumaan gabbuusaa ammumaan tana dalaga irraa buutu ammaa dhuftu. Isiin deemte. Dubaati manni akkasitti bitee waa hundaa wanta godhe. Ee amma kareeseetiin jira waa hundinuu jaayiza ammumaan tana halaas gabbee hottu. Yalla yaa dabi amma gabbee halaas mushaara qabadhu. Yalla yee gabbee jawlaa irrattiin si eega halaas gabbeetiin si fuudha halaas mushaara qabadhu ammumaan tana gabbee. Wallahi dafi gaarra yaanni keenya jeese waan hin jiruun qabu bara. Yalla yalla yee dafi ammumaan tana gabbayoo haa ka'e haa maa'u taa'u jirta moo kam isa. Yalla ol kaatee dafi haa dafi gabbee. Yalla mee. Abdii utun ta khayrii tana warra jaartii boo du'aa itti jirtii utun jaartii jaahi. Awwa ammaan tana halaas. Mee gabba'uu illee hin dhabdu. Halo? Gabbaatee? Hay qaatee iddaan mushwaaraa qabattee hoo? Bakka tam? Aha bakka tan akkuma nama mana kana beekuttuu dhuftee hoo hoo ati bar cinqiin qabdu yaa akhi tanuma riskiin yaa akhi mee kottu wala gammaan gabbee si fuudha qoy akkuma nama bana beekutti xawwaaluma inumaa qiyaasa manaa dhuftee hoo yalla yalla ammaan gabbaa'ee si fuudha qoy amma dhufeen jira halas yalla yalla yee. Akkanumatti egaa dhiiroo. Dhiiroo darsa waan wayaan biraallee yaaddi isiin dhiiroo ardiidha. Mana bakka takkatti meeshaa bite jeeni isa maaltu na hin galu. Dhiiroo akkam iddootti. Kottu haa mana kana xiqqisho tetteenya haa himee. Yalla sai. Ah. Akkami manni bareedaadha moo kami? Bareeda wallahi. Habar mana bar dila hanga bar wanta ta'u jiru kana hundaa barbaada hafteeni. Bakkuma takkatti mana meeshaa walumaanii jaayiza godhee haa gaasitti harama si yaamete akkami hin gammanne? Bareeda wallahi. Akkami manni gamasiisanoo akkami mana siree sanii isa haa akkami ilaalle keef? Bareeda wallahi sanillee. Bareeda gaashaan akkamitti yaa? Nagee hawaa yaadni kana godhu jiru malee haati akka biraa nagee mana qabdi. Nagee wallahi. Alhamdulillah rabbi haadha rabbiin du'aayii ittuma jirtaa haa du'aayii likki du'aayii gootee manaas akkanumatti halaas. Namarraa bitte. Mana akkanumattiin bitee bakkuma takkatti bar halaas. Warri manaa ta'u. Warri manaa halaas kaarraa biteeti kutanii ija jiran halaas manni maan tana keenya haa manni mana keeti haa amma kanaadhaa haa. Mee xiqqishoo Bareeda akkam jedha maashaallah. Kami? Maali maal taate sanillee hin dubbattu maali akka namaa maali gammachuullee hin qabdu san. Gammachuu maal hin qabu mana haadha manaa qabu namitti kun manni manaa ammaan tana wanta goote fakkaata mana jaartiin amma keessaa gubbaate fakkaata. Moo jaartii keessaa ariite amma mana kun manni haareen akkanaati. Keefi mana namaa keessa namitti manni kun ogisee laale wanni nuti jaarisa. Dachiin kunoo tana farshaani. Manni kun kanaa jette amma manni kun kanaa goote. Mana Aboo akkam mana kanaa jette. mana barbaada malee mana niin bitee ayi na amani gaa. Ayi an Amantiin jaarsa akkanaan keeti na dira namantu. dhugaa. Amantiin akkanaan dira Ayi. dhugaa. Maali? Jaartii maal jaartii tanuu sumaa jaartii tiyya haa sumaa ijaan wanta ta'u jira malee. Naan biyya kana sabu jirtan na tan jiru jirtan dhugaan jaartummaa dhugaa san nan fuunaan jaartii qabdi. Yookaan Akki kun jirtu mana anumaatu eegumaan kireessa kaamu guyyuma wanti kanatti isa wanta ta'e malee kaama kaatee tuma birra nillee tottolcheellee wanta hin goone ani meeshaa akkanumatti kaaye. Nuti tottolfatta haa mana siree san baana garree waan inni Sanillee yoo fakkaatu. kee fakkaata sanillee kanaa bitta fakkaata kun manni kiyya natti hin fakkaanne akkama. Hawaa kiyyaa natti hin fakkaatu akkama akkuma garaan kunis dhaadhaan na jaan akkuma coraan kun dina lolu jira manni bidaa shakkaa wantaa miti. Ani beekaa qalbii tijaan na beekaa manni kiyyaa beekaan isa arga wanta irratti hin beekaa wanni akkanaatu hin jiru. Dhugaa san natti himi dhugaa sanii wajjin jiraanna. Maal jemaan akkanaa kun? Way. Hakkee wanni mana keetii na amanii Hayyee maaltu ani akkana godhe? Amantiin akkanaa hin dalagu iddoo obboleessa. Amana anumaatu kana godhe haa manni Ati mana ijoolleedha. Keessa taphachuu jirta. Maaliin Egaa takka shakkiin Hayyee godhe. gaanaa kuma garaan dhaadhaan eessu jiraan waan gaafa. Haadha gammachuu wallee naa gammachuu keessa haasawa wallaalteen isaati bar ni gammatte tanaaf dhaadhaa si jaa. Salaam alaikum. Yaa Akkam? Dalagaan bal'aan taane ni deebi'e. haa Dalagaan lan taane ni deebi'e. Maal jirta? Akkanuma garaan na beekeetiin deebi'e. Akkana jirta? Maaliif sin jeequte? Jaartii taate. Jaarsa biyyaa bara dalagaa mana Jaartiin darbe qabu baadiyyaa jeen nafi jeen jaartiin qabu jeetti mana siif hin kireete jee dalagaa irra na buusan na fuudhe. Si'uu fuudhee Na moo? fuudhan na fidee hango ani manni keete osoo manni keete kiyyaan fakkaatu manni haaree asiif hin kireete. Ati dalagaa si us very si dalagaa si deemtera akkamitti dhufte telefoona maal Ati akkamitti jaartii qabdu jaartiin qabu jettee na fidde akkamitti akkas jettee na sobdaan. Telefoona maal hin bilbilin jette? Odoo wanni garaa na beekaa dalagaa mataa waa jaartiin erganii hoyi. Bilaashuu sin argine Dalagaa akkuma fidenne. gugaayyaa hin qabu. Dalagaa amata akkamitti jaartii erganii hoggaa sanuu garaa na jigeetumaan kute warri illee laala akkaman rabbiin na kaasee gammannee na ari'e. Ati akkana jirti akkana anis quba qaba. Si ari'u telefoona itti bilbiltu dhufta. Nin dhufee Ati ka jaartii qabu akkamitti hin qabu jettee na fidde ha jaartiin ta'e jirtu jaartii dalagatti argattee na fidde. Ha? An jaartii dalagatti argattee akkamitti na fidde. akkana jeessi fide. Jaartiin qabu jeen na fidde akkamitti akkana jeen na fidde. Akkamitti akkana jeen na fidde. Ana mana hin qabu warra jeen na fidde. Lakkee. Jaartiin qabu jeen na fidde. Rabbi na furmure taa'e. Alaa inni kimi na sabare dhugaasa jeenatti himee na fidde haa Adda dhiirti zamanaa kana akkana malee akkama garaan na beekate bujjee dalagumaan dura. Garaan kun bujbujna jeen maan garaa lakkee rifis hin jeeni yaa buleessa manni manaa damanaa qabu lakkee hin qabu akkamitti akkana jeen asaba ana immoo argaa jiina aan sirraa hin deema. Takka onnee ammaan tana hoo taa'e. Rabbi afur mure taa'e. Hin barbaadu aan sirraa hin deema namni kamitti akkana nama godhan. Boy. Amma gaddaa kalaama arbiri tokko kalaama tokko dubbatee. Akkana jiraatanii. Maal jenne arginu? Ammaan tana laal. Akkana anis quba qabaate. Halaas kaama dalagaa odoo telefoona bilbilee garma dhufte. Telefoona bilbilee baadiyyaatti kutatee wanta jira. Shariyaa wanti nuti dalagu jetti. Ati odoon tana beektaa baadiyyaatti amata jaartii amata hin argine. Asii odoon amata na darbite akkana xalaba. Hangaa dalagaa jireenya kana duuba yoo akkasitti harkaraan dalagatan malee. Kana kana dalagatamaa ta'e sana laakiin akka namatti ilmoo namummaa taphatta faraddee akkana goota. Takka wanni hin taphadhe hin jiru jaartii fi isinis amata afuriihu egaa fuudhee halaas Dho'isa amma fuute. fuudhee gaakkaan itti Egaa fuudhee fuudhee. Dho'isa fuute odoon ala jiraachisu jirte egaa na kute fidde. Fuudhee haa mana egaa si deemta haa qopxii isinis duraanii fuudhee. Kanaafuu ammaan tana har'aan booda kalaamni tokko isinirraa hin bahin isin lameenuu naatu isin bulcha. Kanaafuu manni atiis kunoo manni kunis keeti manni achi aanu saniis kasiiti. Qurbaan hirriibaa itiis lama tokko tokko qabdanii jechuudha waa hundaa'u. Sanii alaa waan nagaa sana gaafachuu deemtee dalagaa Deemin deemin egaa rabbi fidee mutaa ta'a. Silaa dhiisi adiidha nu ga'e lachuutu maali jaarsi rabbi nu bara afur mure ni beekta. Atummaa badiin qabdu. Namni kamitti akkana nama godhanne. Laa innis fara dabara dhiira biyya tanaa guutuu tokkana ati kaasila akka rabbiin jeette si waa shaffaannee itti finnee waa rabbiin meeqamurraa fi eega taate fugaatis akkuma bareetti yaade maal si godha nu ga'e hojii jiraannaan kun kurfaan abbi meeqa nu ga'e homaa yaadini hojii jiraannaan. Aboo yaaboon eddaanuu akkana hin seene bar amma dura bar ni loltii jeetii wanta jee haayeboo alhamdulillah jaartiin qaceeltuudha wayiti. Oo jaartiin. Akkana nama goote qajeeltu qajeeltu itti anis booda qajeeltu itti na gubbaa fitte isii gubbaa na fitte anis booda akkasii na gubbaa fitte deemta isaa. Kan akkasuma booda as Ani sitti jeesides ganaa nu lamaan wal taanee jiraannaa tafi dur qabnee ajjeefnaa mi walii taanee dhaabama goonaa. Qajeeltu qajeeltu isii qajeeltu itti akkana goote anis akkasuma. Hayti oo akkuma karaa deemaa dhufte tola seente haymee waan ta'u ofirraa baasi. Asitti. Mee dhiisi gaafonni taate taate silaa. Taate eeguu taate eeguu waan dudduutanii isin bita mana keessan beektu si bita. Aboo qaceeltu yaa rabbi nama qaceelche. Aboo akkanan seene duraanu. Dabalaa'us afurfaan godhamee. Maal afurfaa gootaa? Mee. Dubbatiin kan maqaa jiran kaase. Maali gaa ammas nu duraa dhiisi gaa isiin. Namni kan takka nama jaartiin qabu na jirta. Anumaan beekaa baran duree namni beekaa akka akka jaartii qabdu. Jaartii rabbiin afur faqateeti kana maal Addaataanu shayxaana. amma isiin laal miskiin waan takka amma caljiitii taa'ee rahaa godhee wajji rahaa godhuu malee nuti adiidha deemtee waa dalaydee rahaa goona haa nuti maal goona. Ee haa Yaa Rabbi gaa jaarsa kiyya kan buusatti. Naan darga. Dhugame. Maali Asirraa bar wanta asii fide. Dhugi. Hin sodaatin kamala keessan beeytu. Gurbaan akkanuma sitti use. Dhugi humaa hin yaadin hin dhugeya. Dhugi dhugi. Hin qaqqaanfatin waan takka hin yaadin. Atis akkuma obboleettii tiyyaati. Takka sodaatin maal. Akkanatti maal irraa Yoon ammoo akkanatti maal obsa yaa Rabbi. Isii takka xiyyaati waan gisee laaltu maal akka. Obsa yaa Khaliq. Ay mirqaadha kan maal taate? Hin dhuytu isa? Dhuguutti jira bakka. Waayaan bara kan taate masaanuutti waa hin shakkin ka dhuge. Maa wayyaatti sun tokko layyuma isaanii waan dhuguutti. Dhugi dhugi. Ani guddaa dhugi. Si haafachiisa. Eenyu? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. Maal taate abbaa mana biyyaa? Maal taate? Wayi duraan sirra buute. Sirra buute. Wayi sirra buute. Wayi sirra jeessa jeete rakkoof lafa keessa wanti seete. Siifin fidee bar siifin fidee. Summii siifin fidee. Wayi jaarsa kiyya dhabee sin kuchiisa jeete jaarsa kiyya dhabee dura jaarsa kiyya na duraa hin galu. Maal taate? Maal taate? Wayi jaarsa kiyya na duraa Kilaabatti isa kutte. Wayi sirra jeessa jeete na duraa. Jesu kan jaarsa kiyya dhabee qoyaa Kwaa mana kiyya na dhabee. Bay. Bay. Si haa kuchiisu jaarsa kiyya.